har'as gammeeratti ol nuttanii inni maal godhe intala sheerroo gan qabnee sana malee dagachuu yaalu caalatti yaadachuudha jedha gammee jaallatteeti moo hiriidhaan injifatamu jettee ishee waliin itti qabatteeti isa giftii nurratti goote ishee irratti akka gootu qofa shamarreen ayyaana qabeetti tokko jireenya kootti dhufteetti. Torbee kana keessa immoo giftii waliin irra deddeebiidhaan si argaan jira. Kanaafuu torbee lama booda qormaatatti jira. Siqachiisuu nan danda'a? maal seetee bareedduu wantoota akka kanaa hubachuuf bilchina sammuu nama gaafata. Ammoo jaalallee wantoonni dandeenya. Tooftaan si barsiise ana irratti moo du'a akkamiitati? Maaliif deemi jettee ergama biraatu kennineeti wayyu? Waan isin jedhan dalaggee keetti qabattee jirta bara. Maal hojjechaa jirta milti? Ergama kanaan dura natti laattee seeraan baadhee jedhee. Dhiira durba ta'e beektaa? Sana booda hiriyoonni akka qilleensaatiif lubbuu waliif ta'an lamman yeroo isaan akka cidiitii fi abiddaa walitti ta'an arguun barbaada.